Galatoomin Dr. Mohaammed. Egaa warri Torontootii fi keessummoonni keenya cuftinuu akka dhageenyetti Dr. Mohaammed ibsa bal'aa hammeenya diinaa keessattuu warri naftanyaadhaa akkamitti uummata keenya abduu malee gabroonfatanii nu ibsee jira. Kuni waanuma uummanni gabroome jala dabru ta'ullee immoo salphinni guddaan gabroomanii baadhatanii ciisuusanii namni ni mo'ama, loleetis ni bilisooma. Garuu salphinni sanii nuun jaanii jiranii gaa bakka jirru akka ofirratti rafne jechumaaf. Tatanaa gaatti deebinaa gaaffii fi kanaas ni dhiyeeffatan mana keessaa gaaffii inni kaati jeetiin abdaddaa. Sagantaanis guyyaanis waan deemaa jiruuf gara obbo Mahadiitiin isin dabarsa. Akkuma jirutti obbo Mahadiis maal jedhaa? Oh. Ha? Dhiifamaan tokko. Jara keenya Mahadii Haamid Muudee bariisaa barreessaa ture. Bariisaa gaafa qindeessu san waan tokko waan ajaa'ibaatiin isin hima. Nuti waan bariisaan nu gooteen isin hima. Amma bara malkanyaadhaa kan himame kana dhageessanii jirtan. Dhageessuu jaallan gamanaa yoo ustan malee waan takka hin dhageenyu beektu. Haasawni gamanaa hedduu deemaa jira. Bara malkanyaadhaa kan himamu kana gaafa duroo qabsoo jalqabne faanfileetaas hin qabnu hin dhageenyu ture. Uummanni illee bikka warraa harkatee deemee ganda keessa deemee waa itti himuu qaba. Nuti hin qabnu ture. Akkaataan nuti waa barsiifnu manguddoo fa'aa oduu gaafanneetu manguddoo biyyaa. Kanaaf ragaan nama tokko ammas jira akka wajjin qollee olii gad deemnee ganda keessa deemnee oduu waliin furaannu Abduu Jaliil Bookeetu as jira. Mangudduma irraa barreetee waan malkanyaa kana manguddoo uummata biyyaatti deebifnee himna ture. Garuu boodarra bariisaan dhufeeti wanni achirra barreeffamu san yeroo takka takka akka waraqaa wantaatti itti fayyadamaa turre uummata bira deemnee dubbifnee uummata keenyatti himaa turre jechuudha. Obbo Maadiin bara san keessatti gaa nama bariisaa qopheessuudhaan hanga miidhaan silaa irra geessu takka tattaafatee qopheesse akkasitti abbaa bariisaa beekama. Lammaffaa immoo obbo Maadii Muudeedhaa dikshineerii isaatiin namni hin beekne hin jiru. Ilmaan Oromoodhaa bakka adda addaatti irra itti fayyadamaa jiru. Alagaalleen itti fayyadamaa jirti jechuudha. Dikshineerii san. San bira dabre immoo kitaaban amma 11 obbo Maadiin barreessee jira. Ammallee karaarra waa hedduutu jira. San keessa waa sadii kan hojiirra oolchaa jiru. Dikshineerii isaa kana qabiyyee lamadaa yookaan vooliyuuma lamadaa qopheessaa jira. Kana gaa waliinuu itti baana jechuudha gaafa inni nuuf fixe akka nuuf fixuus abdii guutuun qaba jechuudha. Seenaa qabsoo Oromoodhaa kan jedhu irrattis kitaaba qopheessaa jira. Obbo Maadiin sanis yeroo gabaabduu keessatti baafadha jee. San bira dabre immoo barsiisaa editorial kan jedhamu gulaala barsiisaa waan jiru irrattis waa kitaaba qopheessaa jira jechuudha. Kana malee Dr. Obbo Maadiin Minor Jackson Engineering and Early College Academy keessatti baroota 23 Atlantaa keessatti barsiisaa jira jechuudha. Nammoo beektaniin gaa deebisee isinitti himaa jira beektu dhiifama naa godhaa. Maatii wajjinis bara dheeraa ol beekna akkasumatti. Kanaafuu yoo dubbadde akka reefu taate dubbiini usuun qaba beektu. Tabraaf itti ni ta'u. Kanumaafuu amma. Okay. Galatooma egaa wanni qophiin irra dhiyaattus ilaala. Obbo Maadiin wanni irra nu dhiyeessu seenaa Afran Qalloo fi fincila diddaa bulchiinsa Masrii fi akkasumatti illee gabrummaa Habashaati. Waan Masriin isa achi dhuftee turte fincila isiitiif diddaa Habashaatiis lameen waliin qabee nu ibsa jechuudha. Galatooma egaa itti dhiyaadhaa. Akkam ooltan obboleeyyan kiyya fi ilmaan kiyya. Har'aan tana gammachuun tiyya dacha dachaadha. Wanni dacha dachaa itti taateefis waan gaarii seena qabeessa waan ta'e kanarratti argamuu kiyyaaf. Kanumaafuu warra waan tana qopheesseef galanni guddaan haa gayu. Akkasumatti illee waan akka dubbiin tuni gartee karaa godhattu warra tattaafata godhee ijoollummaadhaan waan tana argamsiisellee hedduun galatoonfadha. Har'aan tana waniin ani dubbachuu sila hamilee dhufee waa lama. Tokko akkaataa gartee namni keenya gabrummaa diduudhaan warra Turkii fi Misraa dura itti dhaabbate akkasumatti illee akka nafxanyaa dura itti dhaabbate. Akkuma isin himanitti ani beekumsi kiyya fiiziksii fi hisaaba. Wani inni barsiisulleen fiiziksuma fi keemistirii fi hisaaba malee seenaan barsiisu. Kanaafuu waan seenaa ugaaniin dubbadha jiru gandaan hin beekne seenuu kiyyaa hagana naa beekaa takka ja'a. Lammada hayyuu seenaa beekamaa gartee Piroofeesar Mahammad faana dhufee waan inni dubbate irra deebi'uunis hedduu gartee na rakkifti. Kana malee ammaas namni keenya gartee waan inni ani dubbadhu kana irra guddaan keessanuu haa xiqqaattu haa guddattu haga tokko waan beeytaniif jecha wahuma isin beeytaniin isin himaa nan hifatinaa anuma dhaggeeffadhaa jechuu kiyya. Haasawaan ani godhuu fedhu keessaa kaduraa gartee seenaa Afran Qallootii fi seenaa Oromoo tan Harargee yookiin Oromiyaa Bahaatirraayi. Dura dursoo Afran Qalloo jechaan kun maali? Wannummaa gartee namni kuni akka hedduutti waan kana hubata. Kanarraa waa xiqqoo dubbachuun fedha. Akkasumatti illee gartee amma guranee jechaa namni dhageeni jira. Amma guranee. Amma guranee jechaan Giraany Ahmad jechaadha. Giraany Ahmad kuni Oromo. Akkaataa Oromootti ta'es isiniif hin himarra. Halammadaa immoo haalli Oromoo bahaa akkam ture odoo warri Misraa hin dhufin duratti. Waan jirraayis waa xiqqoo niin dubbadha. Sanitti aansee horiisaa Misraa akkam turtee maali sababni gaagama akkamtu dhufee waan jirraa niin dubbadha. Kanallee Dr. Muhammad Tuttuqina fakkaata irrumaan deebi'a jechaadha. San boodaas akkamitti gartee horiisaa jechaan waan akka gartee invasion jechaadha. Kanaas gartee Minilikiis waa xiqqishoo hedduulleen tuqu balbala geetiin hularraa deebi'a maaliif Dr. Muhammad fixe sanna dura. Amma Afran Qalloo hoggaa jennu guddaa ta'uu mala xiqqaa ta'uu mala. Amma fakkeenyaaf namni karaa hoggaa Boorana jennu Booranni guddaa ta'uu mala xiqqaa ta'uutu mala. Amma Oromoon bakka lamatti qoodamaa Booranaa fi Barreentumaa hoggaa jedhan Booranni kun guddaadha. Waan Oromoo jiddugaleessa jiruu fi dhihaatii fi gartee kibbaa kana hunda waan hammatu jechaadha. Garagallee immoo Boorana hoggaa jennu Oromoo gartee godina Booranaa keessa jiru ta'uus ni mala jechaadha. Xiqqaa ta'uus ni mala. Oromoo hoo jennuus akkanuma jechaadha. Oromoo hoggaa jennu Oromoo nama gartee Bareentumaa fi Boorana hunda walitti qabate gubbaa olii san ka jiru ta'uus ni mala. Oromoo hoggaa jedhaniis gosa noolee yookiin gosa jaarsoo keessaa ibidda xiqqaa tokkos ta'uu ni mala jechaadha. Kanaafuu waan Afran Qalloon taate kuni guddisuus hin dandeenya xiqqeessuus hin dandeenya ani immoo akkaataan itti hubatuttiin isin himuuf jiraadha. Gaafa ani ijoollee gartee magaalaa Diree Dhawaatii fi Adiree yookiin ani Cirootti dhaladhee guddadhee magaalaa Cirootii fi Mi'eessoo fi waan akkanaa ittu otobuusaatu deema. Yookiin makiinaa xiqqoo deema. Makiinaa xixiqqoo tana Peejoo Fatuuraa jedhaniin. Otobuusa guddaa school busii fakkaatu kana Afran Qalloo jedhaniin. Maali jennaan kanama 50 fi nama 100 bakka tokko baadhatee deemu, ka biyya hunda waliin baadhatee deemu kuni Afran Qalloodha. Peejoon nama 4 fi 5 fi 10 fuutu tun immoo Peejoodha yookiin Fatuura. Ammaas reefu namni tokko dubbatee uffataa fi huccuu marxoo takkaatu ture. Marxoo biyyaan guutuun uffatu. Kana maal jedhaniini aboo marxoo san akka inni Afran Qalloon akka inni jedhan. Afran Qalloo maal barbaada jedhan, marxoon barbaada, Afran Qalloo qabdaa jedhan. Jechaan ka biyyiti hundi uffatu jechaadha. Akkasumatti illee yoo dheebuu qabaadhe, waan xiqqaan kun yoo na quubsuu baate, aboo geeba Afran Qalloon akka inni jaa guddaa isaa kana quubsee na bira. Ammaas Afran Qalloo jechaan nama hedduu jechaadha. Namni bahee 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 Afran Qalloon tokkoon hafne jechaan biyya hundaatu dhufee cafee as jira jechaadha. Walgahii guddaa, hora guddaa jechaadha. Yoo beetan karawwalaa yookiin qarraha yookiin laayitara ja'aniin ka Afran Qalloo ja'an tokko jira. Maal jechaadha, biyya hundaatu itti godha. Warri tujjaarri ka gaaza qabu sanii dhawa. Ka dhagaa qabu san immoo ka Afran Qallooti, ka biyya hundaati jechaadha. Dubbii tana Afran Qalloo hundaatu beekaa uggaa ja'an, universal, addunyaa hundaatu nu beekaa jecha. Amma gaa Afran Qalloo gabaabinatti Afran Qalloo jechaan waanuma jechaadha. Maali gartee waan guddaa, waan kanamayyuu ta'e, universal kan ta'e, ka irraa olii jechaadha. Yookiin gabaabatti irraa si deebi'a, ka irra guddaa, ka hundaa olii, ka waliigalaa, universal, ka addunyaa maraa yookiin hundaa guddaa irraa olii, ka hunda if keessaa qabu, ka hunda haammatu, ummata guddaa ka gosaa fi gosayyoo hin qabne. Afran Qalloo gaa jennu gosaa fi gosayyoo hin qabu. Nama jiruudhaan nu fakkaatu, nama afaan keenya dubbatu, nama nu cunqursin, nama nu fakkaatu, Oromo hundaa, Oromo qofa odoo hin ta'in ollaan keenya illeen Afran Qalloodha jenna. Namni Afran Qalloo hin ta'in nama Addis Katamaa jiru san qofa. Kanaa jecha Afran Qalloo gaafa ja'an sanitti gartee Oromoo jechaanis waan mootummaan namatti hin dhiifneef bakka san jechuu hin dandeenyetti, Afran Qalloonis hiikkaan isaa waan bal'aa, ummata guddaa, ummata cunqurfamaa, ummata nu fakkaatu waan ta'eef jecha Jimma nu keessa jiraatus Afran Qalloo, Arsiin jiraatus Afran Qalloo, shanyummaan hundi ta nu fakkaatu, tani wajji ganda tokko galtu, ta Addis Katamaan galle hundi Afran Qalloo. Kanaa jecha akkasitti akka beetanii fadha, Afran Qalloo jennu nuti gosa tokkorraa dubbachaa hin jiru. Afran Qalloon waan gosaa fi gosoyyoo ol guddatte jechaadha, guddoodha. Akkana beeka. Kalammadaa seenaa Oromoo kana waa xiqqishoo irraa akkanumatti tuquu barbaada. Hayyuu seenaatillee miti, numaan ja'aan je'ee beeyta humaatime. Biyyattii Afrikaa tana hoggaa ilaaltan, warra Nuubiyaa, warra gartee Ijiptii yookiin Misraa olii sanirraa kaasii akkanumatti Suudaan kana keessaan gad dhufee, Eertiraa fi biyya amma Itoophiyaa jedhaniin kana gad dhufee, haga Soomaaliitii fi Keenyatti gad deemu kunutti ummata Kuushiitu gala. Ummanni Kuush seenaan isaaniitii fi qumsimni isaanii ka biyya sanii bara 10,000 caala jechaadha. Warra bara 10,000 caala achi jiru. Haa ta'u malee toora bara 2700 yookiin 3000 dura warri gartee Yemenirraa Hiksoos yookiin Habash Maariyoo jedhaniin tokko dhufee biyya san qubatee nama keenya odoo dhiibuu karaa kibbaa kanatti waa xiqqoo gabbuuse. Amma kana maaliif hin ja'a, qubsumni Habashaa biyya Itoophiyaa jedhan keessatti yoo akkam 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 guddate 3000. Nummoo ama gartee 10,000 caala achi jirraa jechaaf. Amma seenaa kijibaa, seenaa sobaa warri gartee ifuma dhuubee ganaanee bilcheessu kuni Gaallaa invasion jedhan. Wanni akkasii hin jiru. Wanni jiraa maali? Warri invade nu godhe, warri migrate godhee Yemen irraa nu gale Habasha malee nuti warra biyyaati asliidha jechaadha. Booda maaliree wanni gartee bar dhibbee kudha jaheessatti gaallaa invasion yookiin migration ka jedhamu yoo janaan jettan hamma dura deemu deemee deemee aboo oggaa ofirraa dadhabe oggaa saree afaan fidee fidee oggaa si jala hafuu didde afaan garagaltaame oggaa afaan garagaltee ofirraa ariita jechaadha. Habasha nama jala deemu kana oggaa ofirraa dadhaban afaan garagalanii arihanii Gondarii fi Tigireetti galchanii jechaadha. So gaallaa invasion jechaan qabsoo yookiin lola diina ofirraa ittisuuti jecha nama mana ifii dhufee adaba dhabeetu manuma jala fiigu kana afaan garagaltee manarraa arihachuusanii jechaadha. Wanni gaallaa migration jedhan hin jiru. Migration ka jiru it is Abyssinian migration, it is Abyssinian expansion and invasion jechaadha. Kanaa jecha seenaa kijibaa, seenaa sobaa gaallaa migration ka jedhan kana gurratti hin dhageena. Amma ta amma guranee sanittiin isinii deebi'a. Amma guranee amma gaa isiniin je'ee Oromoon naannawa san bara 10,000 caalaa. Namni garii afaan gartee funyaanuma keenya muranii afaan nuu kaanii bar isin dheengadduma dhuftanii eeguma amma guranee Habasha gartee inni dha'ee Gondarii fi Tigree bira dabarsee haga Mitsiwwatti achi galchee bara eegasuma faa booda dhuftanii jedhan kun dhugaa miti. Wanni dhugaa ittiin tahin jeneraalli bebeekamoon gartee amma guranee keessaa gariin Oromo maqaa isiniif hin dha'u booda. Maali akkamitti maqaa kana harkatee yoo kanaan jettan taate kuni beekamaadha. Sheekh Ahmad Haramaayaa, Abdurrahmaan Daammoota, Sheekh Aliyyi Guranee nama meeqaa beeka Sheekh Aliyyi Guranee mee harkanaa baasa. Rabbi rahmata godhuufi Sheekh Aliyyi Guranee, Sheekh Amiin Harroo namni biyya ifiititti Abdoo Arsii, Sheekh Hassan Jaajaa jedhanii namni jira. Amma guraneetis wanni guraneetti jedhan naannoo sani dhalatee guddatee odoo gartee abbaa waraanaan ta'in jecha kanaa jecha bakki inni itti dhalate hubata. Namni beeku hubata jechaan yuunivarsiitii Haramayaa bira dhaabbattee akkanatti if gaditti gartaa jedhan. Anillee hin beeku biyya sana hin dhayne. Kiiloomeetiruma 5 faadha jedhan namni beeku gaana himu. Namtichi warra gartee waraana diviizhinii 3 jajjabaa qaba sadeen san keessaa tokko hawaanni godhu namicha hargaaya yookiin warra hargaaya warra jedhanii tokko. Amma namtichi isaaf gartee waraanni gurupiin tokko namicha hargaaya jedhanii gaggeeffama. Hargaaya jecha maqaa kana namni dhageenye jira mee malee. Hargaa maqaa Oromooti biyya Oromootiis amma fakkeenyaaf anummaanu maqaan kiyya Mahdii Haamid, Haamid Muudeeti, Muudee Urgeeti, Urgee Waariyooti, Waariyoo Hargaaya, Hargaaya Liiban. Akkamitti jeneraalli amma guranee hargaaya tahee Oromoo miti ja'amaa kanaa jecha innilleen Oromo jeneraalli isaa jabaan hagartee haga Gondarii fi Tigree dhaqee lolelleen waanidha hargaaya jechaadha. Kanaafuu Ahmad Guranee Oromo. Uummanni Oromoo naannawa sanitti seenaan isaanii akkuma uummata Kushiitii fi Kaanitti warra gartee amata 10,000 gayu uummata kabajamaa, uummata ulfaataa, uummata maalummaa ifiititti boonu akkana dhaabbatee mul'ata laata. Akkana dhaabbatee kamataa gadi hin cabsanne. Kamataa gadi hin cabsanne jechuudha. Hambiti biraa isa fakkaatuudhaaf isatti gosa galuudhaaf kadhatu jechaadha. Nama akkanaa ture uummanni Oromoo. Amma mee walaloo xiqqoo Sheekh Bakriin waan kanarraa dubbateenis ni hima. Hinnigee wal filataan ji'inii kanummaan itti seeneen tuqamu akkasitti namni ambaa kadhataa isaaf ilma tahee makamuu jedha. Ummata hagana gartee jabaatee, hagana sodaatamee, hagana kabajamee, hagana ifiin boonee namnilleen aboo ilma isinii haa taanu isin haa fakkaannu je'ee itti seenaa ture jechaadha odoo akka har'aan ta'in. Odoo Misra biyya keenya hin dhufin duratti uummanni keenya akkamitti jiraataa tureera. Uummanni keenya akkuma hin jedhetti abbaa biyyaa sirna gadaa yookiin dimokiraasiitiin buluu jechuudha. Abbaa gadaa, pirezidantii, caffee, paarlaamaa, raabaadorii, supriim koortii akkas qaba. Uummanni qubsuma Bahaargee kun akka lamattiif bulchu. Tokko konfedereeshinii. Uummanni hundi walitti qabamee bakka Odaa Bultum jedhamtutti waan inni qabaachuu ture, caffee qabaachuu ture. Caffeen kuni federeeshinii fi jecha hunda keenyaati. Kopha kophattiis awutonomii qabaachuu turan. Fakkeenyaaf, uummanni gartee caffeen bultumtuun maal dalagdiidha? Seera baafti, seera tumti. Waan akka dhimma lolaatii fi kanaas ni murteessiti. Yoo diinni itti ka'e waraana irratti diina bobbaafti, diina labsiti. Falmiin yoo gosa lama idduu jiraatte kanallee karaa haqaatiin idduu laaltee murteessiti. Akkasumatti illee tasgabbii fi nagaa buuftii jechaadha dalagaan isii tana. Amma gaa Oromoon bahaa hundi bakka takka taatee, federeeshinii taatee, caffee Odaa Bultumitti qabdii jenna. Haa ta'u malee, caffee biraatiis qabaachaati turte. Fakkeenyaaf, Ituun harra qorqoratti caffee kophaa qabdi, ka Ituu qofaati jecha. Anniyya immoo Burqaa Tirtiratti caffee qaba, ka Anniyyaa qofa jecha. Afran Qalloon immoo Watari qaba, kanuma Afran Qalloo qofa jecha. Kammoo hunda isaanii go'ate Odaa Bultumii beekan. So kophattiis autonomii ni qaban, akka konfedereeshinittiis Odaa Bultumsan qabanii akkasitti wal bulchaa turanii jecha. Namni keenya nama ifii filateeti jecha. Ummanni isaan filatan kuni filmaanni madaalli filmaataa maali? Ani gabbataa ta'ee fi dheeraa gabaabaa ta'eef abalu nuu ta'e hin je'an. Kaduraa nama gartee dubbii beeku, ka seera beeku, ka gartee dubbatee ofirraa buqqisu, ka nama san amansiisuu danda'u, nama dubbataa jecha, oratorii akka faranjiin baantu kanatti. Kalammadaa immoo nama aadaa fi seera beekumsa qabu jecha, seera beekuu qaba, aadaa beekuu qaba. Kasadeessaa immoo goota, nama asiin dura lole, abbaa duulaa tahee nama dura bu'ee lolee lolchisiisee gartee diina cabse, nama beekamaa, nama akkanaa if dura kaanii jecha. Nama beekumsa qabu, nama goota tahee, nama dubbii beeku, nama namaan deemuu beeku jecha. Ar'aan tana nuti hayyoota jennee uummanni jala deemuu fi madaalli isaan qabanii fi madaalli uummanni kun qabu yoo wal bira laalle, samii fi dachii. Warri nu dura deemu kun hayyoota, nama seenaa beeku, nama aadaa beeku, nama lola seenee tooftaa lolaatii fi kana beeku kuni ha beeku Rabbi. Nama itti aanuudhaan maali wanni gartee nama keenya jabeenya ka ta'e, maddi gartee boodarratti maaltu taaseetan uduma akkana jiraataniititi waa xiqqoo booda abbaa gadaa kuni waan biraa fidateef keessa. Abbaan gadaa haareen kun maal ta'e? Abbaan gadaa haareen kuni warra beekumsa qabu, warra dubbii beeku, warra lola beeku odoon tahin, warra gartee horii qabu tahee jechaadha. Amma maaltu gartee duree nuu tahuu jalqabe? Fiwdaalaatu duree nuu tahuu jalqabe. Warra takkaan lolin, warra seenaan beyin, warra aadaan beyin, warra gartee dubbilleen beyin, warra akkasiitiitu waan nu tahuu jalqabe jechaadha. Kanarratti rakkoon teenya mudatte jechaadha. Warri kuni beekumsa waan hin qabneef, waan dandeettii hin qabneef, waan aadaa fi kana hunda hin beekneef, maal godhuu jalqaban? Nama kana ganda gandatti filuu jalqaban. Aboo, ati nooleedhaa hoottu, ati abbaadhoo hoottu, ati jaarsoo hoottu jedhaniitti namuu damiina ganda ganda godhatee wallaaffisee walirraa waan ni ta'uu jedhe. Badiin tuni waan gartee warri Misraa akka nu cabsu goote keessaa tokko. Sheekh Bakrii Saphaloo waan tanarraa gartee adda cabeensarraa waan dubbate qaba. Shaggar waraanni bahee dhiigni galaana, shaggar waraanni tahee dhiigni galaana bahee hin anfariiru garuu odoo 500,000 du'anii tokkichummaan jiru gargar bahuun dhumu warri addaan bahe achi buutee hin himanii jedha. Yaa obboleeyyan keenya. Warri wanni nu mudate kana har'aan tana jeenummaan dhabne lola nama caala lolla tokko tahuu fi afaan tokkoon kaanee loluu saniitu dhabame. Namni keenya gaafa Misra dhuftu sanitti waan kanaatu isa mudate. Gosaa fi gosayyottu adda bahe damiinnan horii qabu fiidaalli kun abbaa gartee gadaa itti tahe akkas. Isaanii haala kana keessa jiru warri Misraa lola 8,000 fidatee itti dhufe qawwee wajji. Sababni warri Misraa gartee itti dhufees dubbachuullee hin barbaachisu hariiroo mootii magaalaa Adaree ka Amiir Muummad jedhaniin. Amiir Muummad kun warra abbaa dhootiinsaa. Uummanni biyyaa Oromoon dhuftee mootummaa keenya fudhattee waan ji'u gartee gammachuu dhabaan waan waa xiqqoo rakkoon kakaatee fi bara 1875tti warri Misraa Zeela'aa fi Barbaraa qabatee ol dhufe. Amma reefu isinii hime uummanni Oromoo ha takka ture. Uummanni Oromoo ha hayyoota abbaa gadaa ha beekumsa qabu. Ha gartee goota ta'e ha uummata tokko godhee dura bu'u. Hammoo tuqaan aan gosa tokkoo tuqa hundaa tahuu beekee bakka takkatti uummanni duulu san hafee damiinni abbaa lafaa ha ani noole, ha ani abbaadho, ha ani jaarsoo, ha ani maarriyoo ji'u kun waan biyya keessa dhufeef oggaa Misra dhufte namni walii dirmachuu dhabe. Haqararra jiru nooleedha taraa duraa dhufaniiti noolee tana dirree goflolaa bakka ja'anitti madaafaa fi qawweedhaan uummata lafaa hucciisan. San booda lola gobbaa lola eeguu bakka ja'anitti dirgim godhan. Eega noolee irra ejjetanii fixanii magaalaa Adaree kana dhufanii namtichi waan godhan boodatti itti aanu alaa fi abbaadha. Isaanis akkasumatti lola circhaa ja'anitti gaara mul'ataa keessatti kophaa harkatanii isaanis kophaa dhawan. San booda jaarsoos kophatti gaara qundhudhootti harkatanii dhawan. Maal kun maal nu garsiisa yoo tokko taane malee afran qalloo qofa odoo hin ta'in Oromoon hundi yoo tokko taate malee namni kopha kophatti nu baasee nu galaafachuuf taa'aa sani. Uummanni kun immoo sodaa dhablummaa fi gartee gootummaa nama qabu. Uummata sodaa malee eeboodhaan waraana madaafa uummata madaafa itti darbu kana waan ni godha. Akka Dr. Mahammad Reefuun tana je'etti dubbiin oggaa waraana keessa seenan dubbiin dubbii teknooloojiiti. Dubbii gootummaatii dubbii gartee jabeenyaatii miti ha waraana ha meeshaa gaarii irra qabuutitu bu'a. Uummanni keenya wanni isaan qaban eeboo, waraana, qottoo fi mancaa. Jarri wanni deemmatuun madaafa. Takkitti ugaa darban nama 100 bakka takkatti xaraga. Akkasuma wajji immoo ha kanan sodaatin madaafa kanaa fi qawwee fi waan kana hunda eeboo fi mancaadhaan itti fiiganiituma dhuman jecha hin sodaatin. Diinaaf harka kannuu manna du'a filata. Kanuma gartee isa dura deemu kunni harkaan rasaasaan dhawanii lafa dhawa. Kanuma kun lafa dha'e irraan tarkaanfatee kunis uggaa deemu numa dhawamu. Nama lama sadiitu na dura du'e niin dhaabbadha yookiin niin dheeysa yookiin niin fiigan ji'u ittuma deemeetitti namni keenya dhume jechaadha. Innaa jeenummaatirra. Kuni waan nuti dinqisiifachuu qabnu waan barnoota guddaa irraa baruu qabnu. Biyya fi gabrummaa jalatti galchuu manna hadhaa du'aa unuusan irra filatanii namni keenya du'e. Mee waan namichi gartee abbaa waraana Misraa ka ture koloneel Mahammad Mukhtaar Khajaaniin kitaaba Mahammad Hassan irraa hin harkadhee kana akka jiru. They advance in great lines, often in a dozen rank deep. First who fails is replaced by another fighter who sanis isniifiin deebisa jedhee araara barbaade. Namni Oromoo qulqullu shakkiin qabu, badii tanallee hin qabu, kana amanee dhufee magaalaa Adaree seene. Hoggaa seenu Hulaatti cufatee qawween marse. Waa lamaa sadii godhaa jeen. Tokko amantii keessan dhiisaatii islaamummaa fudhadhaa jeen warra islaaman tahini. Lammada ummata keessan an itti himaatii kana booda warri biyya bulchu nuhi lafti teessanii teenya waanniiti gabrummatti nu jala bulaa jeen kun damiinan keenya abbootii gadaati beeka. Ogga kana bilisummaa fi aadaa fi amantii keessan dhiisaatii nu jalatti bulaa yookiin isin fixnaa jedhanii. Uummanni keenya maal jee seetan? Tole haya fidaa isiniif farramnaa wajjite daleenaa isin jala daleenaa isin jala buunan jenne nu fix jedhanii kana dhaabbatan. Takka takkaan rasaasaan Ra'uuf Paashaan guuree nama keenya fixe. Amma kitaaba Islaamin Itoophiyaa jiru keessatti maal ja'a? They preferred to die rather than to be humiliated and surrender their freedom. And that was the end of the Galla supremacy in southeast Ethiopia. Page 81. Ani, wanni kun nu agarsiisu maali? Dadhabne, moohamne je'ee namni haqa isaa hin darbu. Haqa san irratti duuta. Dadhabaa taatus haqa san guyyaatu dhufaa fi waa hundi guyyaa qabdi. Hin kannituu jechaadha. Akkamitti mootoomnee yookiin moohamnee fi guntaa ta'anii Piroofeesar Mahammad Duruu dubbatee fixe kaduraa meeshaa waraanaa ammayyaa dhabuudha. Namni keenya wanni qabu eeboo waraana mancaa fi qottoodha. Warri Misraatii fi Turkii wanni isaan qaban madaafaa fi qawwe waliin madaalan. Kana tokko wanni guddaan teeknooloojiidha. Hasanumaa wajji immoo lakkaa'amu kabiraa tokkummaa dhaba akka reefu kaniil jeesani. Gartee abbaan gadaa ha beekumsa irratti hirkate, ha gootummaa irratti hirkate, ha hayyummaa irratti hirkate san hafee nama maallaqa qabuutiitu kun horii qabaatee abbaa gadaa haa ta'u ja'anii isa san godhan inni san gosaa fi gosayyoo keessa seenanii wal fixan akkanatti namni hundi duranoolee kophaa dhawan itti aansanii jaarsoo dhawan itti aansanii abbaa itti aansanii gaara mul'ataa ilaa waan itti dhaqanii warri san godhan jechaadha. Kana malee ammaas namni keenya madaafa guddaa asitti as deemu kana sila akka gorillaa taaktikii fi maariyoo tahanii tooftaa jijjiiruun odoo jiru ammallee humaati xiqqoo sidhee guddaa sidhee hin sodaatin jeetiti wahiini tufta nafaa jedhanii iddootti fiiganii akkasitti dhumanii jecha tooftaa dhabu khibra. San booda erga jara kan hunda gartee fixe booda